Wallaahi ibsa. Osoo addunyaan tun gubatte hanqan sii fi haadhaaf abbaa koo qabutti humaa natti hin fakkaatu። ለምን ዓለም አይቃጠልም እንኳን ቲክቶክ አይደለምና ማለት ነው። የኔ ሸብላ ባል የኔ ሸብላ አንቀን ሲቀቡት humaa takka wallaahi tiktookii miti maa mana natti hin gubne yoo barbaadan. So humaa natti hin dhagaamne jechuu barbaadetti lubbuu. Maashaallah. Akkanas si beena kunu. Akkanas si beena jedhe. Barkii lafa qabatu Tiktookiin by gubate the malee way. ati waa gubatta ammallee hin deebi'a. Uummanni achumas si deebisa inshaallah. Maal si fakkaate namni akkaawuntiin guddatuu miti. Fooloo baay'ee qabaattee fooloo qabaatuu miti. Namni nama isa jaalatu qabaatudha sii galee. Namni si jaalatu dammoo ammallee achuma jira wanni qayyarame hin jiru. Gaafa namni si jaalatu kun sirraa garagale bichaa kabbaadidha. Wanni ulfaatu san malee hamma namni si jaalatu nama kee keessatti waan gaarii dalaydee waan ummanni kun sirraa barbaadu dalaydetti fooloo zeerollee yoo qabaatte amma deebita. Bakka isa inni si deebisan. Si galee kanaafiyyuu ummata ammallee fooloo san guddisee bakka san si deebisu waan qabduuf hooma takka akkas hin dhageenne hooma takka akkasitti hin dhagahamne. Uummanni kunis si jaalataa si kabajaa. Ee wallaahi. Innaa atillee dammoo jajjaba akkanaa ta'uu keetiifillee anillee jaarsi kee sitti akkam boonuun beeytare. Yaa lubbuu maal ni beekta abbaa warraa koo kabajamaa jaalatamaa jechuu qashtii kiyya maal inni wallaahi daranuu na jabeessaa deemaa jiranii. Galchine keessa seenu. Bultii namaa abbaan akka itti bulfatu ufiin beeka akka itti oofatu hin beeka. Si galee bultii tiyya tiyya. Bakka isin hin hoo'ine hin hooqatina. Bakka isin hin galchine hin hooqatina. Jaartiin tiyya kunoo miidiyaa waan itti fayyadamtuuf qabdi. Rabbi kenneef jaalala uummata kanaa rabbitu kenneef ati irraa fudhachuu hin dandeettu. Gubdee dhiistee jaalala har'a uummanni kun qabuuf minim homa takka irraa hirdhisuu hin dandeettu. Garuu bakka isin hin galchine hin hooqatinaa. Dhaamsi kiyya isinii galee. Warroonni akkas godhii akkana ta'ii maa jaartii miidiyaa irraa hin galchine maa galcha? Si maaltu si ga'e? Kana keessa eenyu si affeere? Eenyu bakka kana si affeerate? Eh? Ati akka si fakkaattetti akka sitti mul'attetti jiruu ta'e uffadhu. Anis akkanatti fakkaatetti oofadha waan ta'eef. Wanni isin beekuu qabdan. Akkanatti mul'atetti oofadha. Eh? Jaartii ta'e ati ol galfattee yoo manatti kan ol deebistu ta'e yaa sun si ilaallata. Meeshaa manaa yoo ka godhattu ta'e si ilaallata. Si galee raasi raay. Konfidansii jaartii teetirraa yoo hin qabaanne ta'e konfidansii ofitti amanamummaa ofirraa yoo hin qabaanne ta'e jaartii ta'e namni biraa miidiyaa irra yoo argee kasi harkaa fudhatu sitti fakkaatu ta'e ati galfadhuu kushiinaa ta'e itti qollofadhuu mana kaa'i. Si galee Dhaamsa kiyya kun. Okay? Yoo ofitti afanamummaa Jabeessa wallaahi ganama booru ganaman dhufa jechuu miidiyaa kanarra abbaan fedhe yoon fedhinnaa kiyyaan ofii kiyyaaf deebi'e bade malee አንድ ሰው namni tokkolleen ana balleessuu hin dandeessan. Never nam tokko na balleessuu hin dandeessan. Maaliif jennaan aanganaa TikTok kanarratti waa hedduu hojjedha jechuudha. Miidiyaa irratti addunyaan miidiyaadhaan deemaa jirti. Ol namni onlaayinaan hojii hojjeta jechuudha. Kaayiroo ganna qabe malee osoon Itoophiyaa yookiin Duubaay biyyoota biraa jiraadhe biizinasa mataa kiyyaa miidiyaa irratti hojjedha jechuudha. Baqattummaa ganna qabe malee ganaa xayyaaraan deemee lafa dhaabbattee na laalta. Wallaahi qabadhaa kana shi. Maashaallah. Yaa'u namni galee fi madhagahaa kan hinaaffaan isin ajjeestee fi ijji isin barbadooyte jalli isin dhiimate nama irra gaalchilam sii galee yeroon amma keessa jirru waan yeroo namni miidiyaadhaan biizinasas ta'e isaa ofii qarqaarus ta'e jiruu mataa isaas ta'e miidiyaadhaan walitti dhufee miidiyaa kanaan kontaakti ta'ee miidiyaadhaan waan maraa gaggeeffatu keessa jirra isinii galee gaayis. Warroonni tokko tokko maagii maa miidiyaa irraa hin galchin. An galchuu wallaaleetii miti obboleessaa akiraa. Miidiyaa irraa maa hin galchine. Maal sii godha jiisitee nama sanoo? Jiisitee achi ilaaluun kun hinaaffaan hagana ga'e kun marti. Maal sii godha akkaawuntii kana gude maal sii godha? Eh? Wallaahi billaahi namni keenya kun na ajaa'iba. Gisa takkaa lamallee miti ersanuu. Yeroo hedduu irra deddeebitanii mucattii tana irraa gubdan. Yeroo hedduu yeroo hedduu. Har'a garuu miliyoona seentee miliyoona sana irratti gubdan. Isin maal argattan? Das isin jedhe gammaddanii hagam takka gammachuu qabdan amma. Gubdanii silaa akkaawuntii kana hagam takka gammachuu ofitti qabdan. Sammuun keessan isin gammadaara. Raahaa argattanii hinaaffaan isin dhiisee akkami mee natti himaa. Dhuguma raahaa argattanii das isin jedhee gubuu keessanitti gammaddanii congra እንኳን ደስ አላችሁ baga daga isin jedhe warroonni hinaaftanii gubdan jechuu warroonni waan kana dalagan baga das isin jedhe hinaaffaan matuu isin guutee ija isin duuchee hagana mara jaahilummaaf wallaalummaa kana keessa isin oofe እንኳን baga gammaddan sile baga dassi jedhee የሆነ ወን ወይ si dabalamu ወይ argatu jiraate የሆነ ወነ የሚጨመርልህ ነገር ካለ ወይ ደግሞ ወነ argattee irratti si dabalamu ወይ ka jiraatu ta'e maashaallah maal jennare maal jenna baru waan jennu wallaallee bar ara ilmi namaa histii hagana gahuun hin deeminaa rabbi sodaadhaa auzu billaahi. Ajaa'ibaa bar namni bara ka dadhabe namu waa'ee namaa haasa'u kootta jalaa bahi bannaa. Iyyuu makkuushiin shugguxii teessan follow godha qaqqabaa gubbaa irratti. Guys, follow godha akkaawuntiin isii ka ammaa kana yaa guddicha akkuma beektan. Naaf hin galle, akkuma siif hin galletti jira. Akkuma siif hin galletti. Akkuma nu dhibe si dhibe akkuma si dhibe. Mee yoo danda'ameetiin jedhe ibsaa amma danda'ame nama jajjaba jajjabatti kennaati yaalii godha waan san nama jajjaba jajjaba kennaati nama waan san Hima godhaa jiranii waan sanii. Yaa hin cal'isinaati. Yaalaatuma jiramni. Irra deddeebi'amee illee osoo hin taane nama sirriitti waan sanii hordofuu danda'u. Ka abbaa abdiitu asiin dura barni deebi'ee miti ka miliyoona takkaa sun bar. Yaa ni deebi'e. Yaa amma ittuma barreessaa jiran kaamee ilaalla. Yaa ji'a tokkoof akaraa deemee deebi'ee bar ji'a tokko oliif. Dhuga. Kanaafuu maybe deebi'us mala waan ta'eef abdiin kutatinaa isin. Ilushaa, welcome. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Salaam. Isin iyya meetu godhadhaa telefoonii chaarjii godha. Maagi xiyya kana sii kenna abshiran tiktookii dhiisaa deebuu. Haa rakkoon hin jiru abshir. Ilu, thank you, galatoomi Ilu. Ilu ilu kiyya yaada fi qalbii muraada kiyya. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullah. Alaikum salaam. Akkami nagaa maaliif jirtan hundi keessanuu? Gaa tiktookiin bar gurguddaan harniin qabaa bar garuu live cufaadha malee live cufame malee. Nagaya wallahi alhamdulillah galata rabbi nagaa isin. Nagaa nagaa alhamdulillah. Galatoomi Iluu. Obsineerra obsa caalu obsa keessa taree gabbara fakkaata. Maakii mucaallee telefoona boruun dubbisaa je'e fuucharaafillee gartee ajansii jala naqamaa ajansii Oromiyaa san waan jala yoo akkas seenanii. akkasii sanii karaa keessaatiin dubbadha karaa keessaatiin sirreessaa. Hayyee hayyee wanin hayyee ta biraan jechuu fedhe wallaahi nuti gartee Oromoon hundinuu anarraan takka si jaalatan malee si onneteetii fi.